Nagaa faraarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota koo ani obboleettiin keessan nagaa guutuu irraa fangawaa. Simbiralli nagaa akka ta'e abdiifamantiin qaba waaqayyo biraati. Egaa torbee kana keessa miidiyaa irratti wantoota haaraa argaa jirra. Wantoota kana keessa garuu yeroo baay'ee wanti hin taasifamin qaba. Torbee kana keessa ajandaa lama arganne. Macaafa qulqulluu keenya keessatti hojii ergamootaa boqonnaa 17 gaafa dhaqnee dubbisne naannoo lakkoofsa 19 kaastanii hanga 20tti yoo dubbistanii saba mandara tokko keessa jiraatu argina. Mandara hanteenaa keessa namoota jiraatu argina. Warra hanteenaatii fi akkasuma Oromoonni isaan keessa jiraatantu jira. Yaa ta'u malee Oromoonni kun yeroo hundumaa oduu haaraa, oduu keessummaa ta'e tokko ajandaa haaraa uumanii namarraas dhaga'uu fi akkasuma mootiin odeessu malee hojii warra hin qabnedha jechuudha. Miidiyaa kanarratti yeroo baay'ee hojii keenya jennee waanuma haaraa tokko nuu dhufee isuma duukaa fiiguu malee addumatti warri kiristaanotaa yeroo ammaa kana ajandaan nuu ta'ee torbee kana keessa ka'aa ture tokko biyyoota walirratti ka'edha. Inni kun nuuf haaraa ta'uu hin qabu jechuudha. Nama lammaffaa Yesuus Kiristoositti dhalatee jiru tokkoo fi sabni saba irratti ka'uun mootummaa irratti ka'uun jaalalli qabbanaa'uun macaafa qulqulluu keessatti waan caafamee jirudha jechuudha. Gaafa wantoonni kun raawwatanii nun dinqisiifachiisee akka malees nu godhee nus naasisee bakka ajandaa godhachuu waan qabnu miti jechuudha. Sababiin isaa macaafa qulqulluu kana keessatti wanti caafamee jiru kamiyyuu raawwachuun isaa dirqama waan ta'eef jechuudha. Kanaaf baay'een keenya wantootuma ajandaa nuu ta'uu hin qabne ajandaa godhanneeti baay'ee ittiin fiigaa jirra jechuudha. Wanti ta'aa jiru kun biyyoota keessatti jalqaba ciniinsuuti, milikkita bara dhumaatii hin taa'eera gooftaan. Kanaaf waan kana caaluyyuu immoo ganaa arguutti jira waan ta'eef warra lammaffaa dhalannee girgirrii kana keessaa baanee yeroo kanatti gooftaa keenya akkamittiin eeggachuu qabna. Warra uffata keessa miiccatan taa'aadha bara macaafni qulqulluun. Warra yeroo hundumaayyuu immoo qophoofnee ibsaa keenya qabsiifannee eegnu ta'uu qabna gooftaa. Gaafa dhufee ibsaan keenya nu harkaa dhaamee balballi akka nutti hin cufamneef jechuudha. Dhirsi misirroo sun gaafa dhufe. Dubartiin ulfaa tokko sababii ulfa isheetiif yeroo hundumaayyuu of eeggachaa karaa deemti. Sababiin isaayyuu ulfi keessa ishee jiru suni akka hin gatannee fi wantoonni garaagaraatiin akka hin gatanneef ulfa ishee sanaa fi of eeggati jechuudha. Kanaaf jireenya keenya karaa hundumaaniyyuu of eeggannee osoo deemnee gaariidha. Lammaffaa mootiin ajandaa kan nu ta'aa jiru waa'ee obboleessa keenya Abdii Raggaasaa egaa gab jechuutu gaariidha. Waaqayyo nama hafuura qulqulluutti qoose, nama waaqayyo irratti ka'e waaqayyo ofiisaatiif adaba. Akka nuti amma itti gammannee baga waaqayyoon akkas jechaa turte, akkas gochaa turte, baga waaqayyo akkas si godhe kana yaadni keenyaaf yaadni waaqayyo amma laftii fi samiin kun walirraa fagaatu walirraa fagoodha. Nama tokko waaqayyo deebisuu yoo barbaade karaa barbaadeen deebisa waan ta'eef nun wanta baga nu hojjisiisu hin qabu jechuudha. Ta'e kanaaf obboleessa keenya sanaaf amma nuuf danda'ame hojii gaarii hojjechaa ture jechuu koo miti. Kana akka hubattan nan barbaada. Garuu immoo akka kiristaanatti nuti gab jechuu qabna jechuudha. Sababiin isaa waa'een isaa noormaalii ajandaa nuu ta'uu hin qabu. Waaqayyo nama isatti qoose, dubbii isaatiin qoose, maqaa isaatiin qoose waaqayyo hin dhiisu. Gaafa nuti mootiin ajandaa godhannee baga akkas ta'e jennee kaanee lollu kana waaqayyo waan nu wajjin hin lollu sinitti fakkaatiin jechuudha. Waaqayyo gonkumayyuu hin lolu. Maaliif jennaan waaqayyo saba isaatii fi waaqa haraara godhuudha. Nama balleesse tokko balleessaa isaa hin hubachiisa, hin adabaa, hin deebisa. Sababiin isaayyuu ilaalaa waldoota kiristaanaa mul'ata Yohaannis keessatti boqonnaa 2 kaasnee yoo dubbisne waldoota kiristaanaa yaada garaa keetii geeddaradhuuti gara kootti deebi'i jedhee waaqayyo qaba miti. Carraa namaaf kenna waaqayyo jechuudha. Yaada garaa keenyaa geeddarannee akka nuti gara isaatti deebinuu fi waan ittiin nu adabe sana nu adabee
Waaqayyo nu deebisaa jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu yoo yakke akka kadhata namicha Fariisichaa sana ta'uu hin qabu. Maaliif Fariisichi ani guyyaatti 10 keessaa tokko siifan kennaa akkasuma mootiin torbeetti si'a 2 nan soomaa deemtire si'a tokko soomaa deemti. So akka sanaa ta'uu hin qabu jechuudha. Maaliif cubbamaa yaada garaa isaa geeddaratee ana nama cubbamaa kanatti araarami jedhee gara waaqatti ija isaa ol kaafate sana Waaqayyo yaadataa jechuudha. Kanaaf isa sanadha Waaqayyos kan itti gammade. Wanta akka namicha cubbamaa kana waan nan godhiniif galata keessa jedhee miti jechuudha. So waan amma hojjechaa jirru, waan dubbachaa jirru, waan gochaa jirru kana nutti si faradama, nuufis si faradama. So wanuma nuti hojjennuun nuuf faradama, nutti faradama. Arraba keenya waan dubbannu nuufis faradama, nuttis faradama. Kanaaf arraba keenyaafis of eeggannee nama Waaqayyo hadabee deebisuu barbaades Waaqayyo deebisu. Akkas jedha macaafni qulqulluun macaafa Hisqeelaa jechaa boqonnaa 18 keessatti akkas jedha. Waa'ee mana Israa'elitti yeroo Waaqayyo dubbatu argina. Nama jallaaf qajeelaa jedhee nama jal'aan akka badu Waaqayyo akka hin barbaanne dubbateeti lakkoofsa 30 irratti akkas jedha gara olitti yoo fedha keessan ta'e itti dubbifadha jechuudha. Kanaafis yaa mana Israa'elii ani akka hojii keessaniititti tokkoon keessanitti nan farada. Yakki keessanii akka isin hin kuffifnetti yaada garaa keessanii geeddaradhaa irra daddarba keessan hundumaa irraas deebi'aa jedha Waaqayyo gooftaan. Maaliif duutu yaa mana Israa'el irra daddarba ittiin yakkitan hundumaa ofirraa gataa garaa haaraa fi hafuura haaraa godhadhaa jedheetiin ani du'a namaatti nan hin gammadu. Kanaaf yaada garaa keessanii geeddaradhaatii jiraadhaa jedha Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo akka hin kufnetti nuun jedha. Maaliif yakkaa tokkoon keenya hojjennee fi mataa keenyaaf gatii waan hojjennee tokko ofumaa fudhanna kan nama biraan nuti fudhachuu hin dandeenyu firdiis nuti kennuu hin dandeenyu. Abbaan firdii teessoo irra jira. Kanaaf gaafa namni tokko kufu ishoo baga akkas ta'e Waaqayyo ofiisaa ijaa baafataa nama ulfina Waaqayyootti du'e Waaqayyo hin dhiisu. Nuti garuu akka amma jala deemnee akkas goonu kanatti Waaqayyo waan nuti gochaa jirru kana komantii nuti barreessaa jirru kana gammachuun nuti gammadaa jirru kana waaw naaf tannuuf hin jiru. Kana beekaa. Maaliif jennaan waan hojjenne sanaaf ofii keenyaaf itti gaafatamna. Lammaffaa immoo waa'een nama tokko nuuf ajandaa ta'uu hin qabu. Ta'iin ta'aa jiruuf raafamni amma ta'aa jiru kuni nuuf ajandaa ta'uu hin qabu. Nuti gara Waaqayyootti deebinee bakka kiristaana ta'uun keenyaayyuu maalin beekamare maalinni biyya lafaa gidduutti beekamnare ishoo jennee eega nama badee tokkotti nama adabamaa jiru tokkotti erga gammanne maalin beekamare maalin Waaqayyo maal akkamittis nutti gammadaa namoonni biroos immoo ija akkamii nurraa argan. So Waaqayyo hunduma keenya na gargaaru. Eebbifamaadha. Taa'een baay'ee isaa taasisee ture hin dubbadhus jedhee isaan ture garuu mootiin nan dubbadha.